Nani balle saki yalle, na bare chira bijire nyaki yalle, yakarana tisi alkane yalle, imana. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشما أركفوني هردفتوتا في كبجمتوتا جيتو توبي زرجرتو نجا كيسني الحمد لله قالت ربي أني نجا كوتني سنين جاء هردفتوتا في كبجمتوتا جيتو دا هرجتو دا مانا جيتو توبي تتن أرجما جتو دا مانا جيتو توبي تتن مال قوتها جتون كيسني اللي هين أولو جتو دا هرجيتو توبي جتو دا Tirankii ajaa'ibaa kanaan irratti hojjechuu edaa jechuudha. Mataa zoorsisuu edaa jechuudha. Na waliin tura haga dhumaatitti gudiin godhaa jechuudha. Tirankichallee maadhanii jechuu dandeessanii garuu isinitti himuu jechuudha. Tirankii keessatti bartaanii jechuudha. Gizeenaan itti dawwalee wanti ishiin ani dubbadhu isinis naaf deebistu gizee san bartanii jechuudha. Amma isinitti himuu jechuudha. Haga dhumaatitti nu wajjiniin tura. Har'a jiitu tuubii jechuudha. Kutadheeti fan dhufee jechuudha. Kutadhee fi jennaan kutadhe ajaa'ibaan gochuudha. Akkasii jechuudha. Piraankiidhaan ni godha jechuudha. Hin jaalatullee piraankii akka irratti hojjetan ishiin jechuudha. Namarratti illee hojjetu hin jaalattu. Namni isaa akka ishee irratti hojjetu feetu jechuudha. Garuu har'a nan boochisaa jechuudha. Jiitu tuubii boochisuniidha. Na waliin tura haga dhumaatitti. Gudiin godha. Gudiin godhaa jechuudha. Gudii. Yoo silkii na jalaa kaaste sunuu garuu. Yoo silkii kaasuu baatte eessatti argaa. Manuma ishii dhufeetiin jechuudha. Piraankii ajaa'ibaa irratti hojjedha. Yoo narraa kaaste jechuudha. Itti dawwalaan jira. Itti dawwalaan jira. Maayikii qabadheetiin jira jechuudha. Ofii kiyyaayyuu jala sodaachatan jira. Maaliif hojjettanii jiitu jechuudha. Piraankii akka namni irratti hojjetu feetu jechuudha. Dammoo miskiina jechuudha. Yoosuu boossi garaa nama nyaatti. Haramee kan nama kora. Garuu narraa kaasaan jirtu silkii. Silkii narraa kaasaan jirtuuf. Akkasii jechuudha hordoftoota keenya. Maayikii qabadheetiin jira nan dhageessu jechuudha. Osuma narraayyuu kaastee sabskiraabii laayik sheer gochuudhaan jechuudha. Jajjabeessanii ijoollee ciccimtuu jechuudha. Amma fakkeenyaaf jiituun jechuudha. Amma deebisti yoo silkii argite silkiin biraan jirtu natti fakkaata. Jiituun jechuudha nama baay'ee gaarii gobaziidha jechuudha. Daantelii dhahuu waan adda addaa jechuudha. Caammaa daa'imman xixiqqishoo jechuudha. Babbareedu wanta akka ajaa'ibaa kanatti dhoofti jechuudha. Wallaahi mana ishii jala deddeemati jechuudha. Baradhaa inni isiniin jedha waan isin wanta isin dhibe jechuudha. Ishii gaafadhaan jiitu jechuudha. Akkatti dhahanii akkatti hojjetan jechuudha. Isinitti argisiistu. Anu daantelii hin dhaha garuu jechuudha. Diizaayinii akka ishiin itti dhooftu san hin beeku jechuudha. Inshaallah yoo rabbi jedhe na barsiisin jedhaani. Akkasiin isiniin jaa hordoftoota kiyyaa narraa kaasaan jirtu silkii garuu mee ammallee deebiseetu manitti dawwalaa jira. Narraa kaasaan jirtu. Kudukkoodha. Gudii. Kaasaan jirtu jechuudha. Maayikiin qabadhan. Haaloo. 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 Assalamu alaikum jiituye. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirta nagaa keeti? Dawalaatiin ture baaratiin jirta. Alhamdulillah. Jiru qilleensi maal fakkaatti? Alhamdulillah. Kam siru? Alhamdulillah galata rabbii bareedudha. Hara keessummaadha bar. Hara keessummaadha bar keessummaa tana buna faa daffisikaa. Yoo arsii taate dammoo marqa barbaada. Marqa akkanaa hojjettu arsiidhaan. Istiifin marqa waanumatti barbaadde itti wamayettee dhabuubar. Bareedadha akkas taanaan bakka keessummaa jabduutu dhufe jechuudha sanuu mana kee. Dhugaa maashaallah natti jabdu keessummaa dhufte hunduu jabdu maanatti. Ishi. Ayyee. Jiitu kiyya. Wayyee. Haro jechuudha waa sitti hajamee si bira dhufeeyyu.
Hayyee nagama. Naguma ati garuu ana jaalattaay. Baay'een si jaaladha wallaahi. Maaliif si hin jaalanne maaliif jibbamtu hedduu takkan si jaaladha wallaahi. Rabbi bite. Eeshi wanta na siin jedhe weeshi jettee narraa fudhatta har'a ajajabduu takkaafis bira dhufe. Maal jechuun wanti tokko nama jaalachuu wanta an jedhe ishii jechuun garaagara ba'a. Nama Waan ta'u taanaan ishii jedha waan naan taane taanaan ishiin jedhu garuu si jaalachuu fi ishii namaa jechuun tokko miti. Nama jaalattu hunda wannan siin jedha hundi woosii ta'uu baatellee dirqama fudhachuu qabda. akkas osoo hin ta'in jechuudha nama jaalatan tokko ima rakkataniif si galee wanta inni namni sun si gaafate waan ati dandeessu waan ta'eef kanaafuu ima rakkatuufi jechuudha nama jaalataniif. Dhugaateeti waan jiru yoo ta'e rakkoon hin jiru ima rakkataniif haa ta'u garuu waan si jaalatu waan obboleetti xiyyaanti akkamitti hin rakkannee siin jedha. Eshina Dhaloota bichaa miti barrabbii waliin nuti obbolummaan godhee. eshi baqa anaaf jechu wanta naan siin jedhee dhimma narraa fudhatta jedheeti yaada. Waa'ee madaamisitti dhufte. Hoymee madaamin yaatti bila haasoo. Eshi maayikiin qabadhee jira hordoftoota keenya. Hordoftoota jiituu jechuudha. Keenyan jedha afaan sinatti baratee ingilis chiggiree lam jedheeti yaada. Madaamin itti dhuftee jira. Mataa soorseedha. Akkasiin jedha. Dukkanaa jira linnu biraa jechuudha wallaahi. Kaameraa marbaatiin banne maal waan ta'eef manni natti dukkanaa jira. Ifama. Akkasii jechuudha maayikii irraa qabadheetiin haasa'aa jira wanta nu haasofnu kana takka isheetu duun dhageessu ishee. Akkasii jechuudha. Madaamii waamtee fuutee deemtee natti fakkaata. Waayee. Keessumaan taa'ee si eeggadhaa bara. Keessumaan taa'ee si eeggadha haajaan ani dhufeetitu iyyuu haajaa nama dhoofne bara akkamittiin deema jetteeti. Garuu akka ishinaa jettu abdii guddaa sirraa qaba. Wanni jechuudha akka hurjii jechuudha obboleettite hurjii xiqqishoo san masaanuti akka taatuun barbaadan baay'een jaaladheen nama ragaa jedhuudha nama hin dubbanneedha kanaafiyyuu jechuudha akka masaanuu naa taatuun barbaada baay'een jaaladheen jaarsi kiyyallee baay'ee jaalataanii jechuudha. Maal rakkina qabaree maa shariyaatu eeyyama maal rakkina qaba nuuf kenni. Shariaan eeyyamtee dhugaa shariaan akkanatti eeyyamtee jirtu garuu haa jennuuti ati jaarsa kee jaalattu ibsaa namaa waliin fudhatamu akkam jechuudha qoy akkamitti hin jaalate abbaa warraa kiyyaa wajjinaa kennee jetta sirraa maal dhabee maaliif jechuun kaa nama tokko beektee gaafa nama jaalate wanti nama biraa barbaachisuun hin jiru. Ati maalitti taanaan inni urjii barbaada isaan kun bu'aanuu bikeeti urjii gaafadhaa jedhe kun qoosaadha malee maa dhugaa miti. Laa akkasii miti qoy sitti hima. Piraanki wayiitu hin jiru maali kan namni yoo namatti illee haasa'u piraanki maayii maal jechuudha jedhe taayyeen. Piraanki maa? Sagaleen kenna gaamuuyyu maal jette sagaleen kenna gaamuuyyu bar maal jettani? Ani jaarsi kiyya laa ani jaarsi kiyya hin jaaladha. Jitoo ani jaarsi kiyya hin jaaladha jedhi kaa si galee geeruu jechuudha obboleettii ta'e tanallee baay'een jaaladha si galee baay'een jaaladhaan bakka kanaafuu. Badeelaa isa jirraa yaadannu baroonni milkoomna irra jabaannaanii nasirii nu dhaqqabeera hiriyaa rammaanii. Alhamdulillahi faaruu gooftaa kiyyaa dhaabaddee keesseera kunoo dubbee kiyyaa biraan dhaagayine obboleeyyan kiyyaa irra dhaatarimee dogongora kiyyaa meenarraa jaaladhu hunda hojii kiyyaa sima qofaa mootiin of ga'anii nasrii nu dhaqqabeera hiriyaa rammaanii. Alhamdulillahi faaruu gooftaa kiyyaa dhaabaddee keesseera kunoo dubbii kiyyaa biraan dhaagayine obboleeyyan kiyyaa irra dhaatarimee dogongora kiyyaa.